hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessanii nutis jirra nagaa keenya galanni sattaa tolu akkam jirtu hordoftoota ko biyya keessaa biyya alaa jirtan nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atu akkam jirtu har'a beetii queen beektu miti yuutuubariidha beetii queen beektu een abdii qaba dhufaa jirti hangaruu dheengadamee wayinaa fi dikoottuun jedheeni gaafa sanbataa jechuudha kaleessa seegeenaan dhufuu didde. Dheengaddas eegeenii ennaan dhufuu diddee amma garuu dhufaan jira miicha sii fidee tanan dhufaa jira naan jette ani immoo maal ejji dhuftee bakka mi'a kee fudhadhuutti deemi minaamin jedhee tanan sobee wakabaatti kaasa ani har'atti sineeyne ani osoo manaa bahee maal ejji dhufte minaamin jedhee tanan sobee wakabaa ishitti godha jechuudha garuu hin dhufti jedhee tanan ani kun akkasittiin haala kanaan buna daffisee tanan jira jechuudha caaltuun na bira jirtiin beektu kun akkasitti. Ala kanaan buna daddafisee fiinnan jira ala keessatti bokkaan hin jiru kuno buna daddafisee jira kuno daabboonis jira piraankiin irratti godha jechuudhaan piraankiin irratti gochuun barbaade amma yeroo isheen dhuftee waan isheen jettuun ilaala maal ejji dhuftee minaamin jedhee tanan sobee tanan wakka baan ishee irratti kaasa caaloon jirti ana biran beektu. Amma kaameraa iddoo sana nan dhoksaa hin argitu jechuudha sobee tanan deemi baaqii isheen fudhadhu deemi edaa ati akkasii nama akkasitti ani dhimma guddaafan barbaade miicha sana maal ejjee har'a naaf iddaa maala itti godha ani hin barbaadu fudhadhu deemi jedha miicha sana yaa wucciitiidha dubbachuun barbaadu mi'a wayii naaf hidhin jedhee naannatu iddoo isheen jirtu jechuudha. Xiqqoo isheen gara Shawameedaa jirti namni beektan hin beektu ani immoo keellaan jira taaksii tokkoon dhufte jechuudha na bira. Maal ejji dhuftee jedhee tana wakka baalitti kaasaa caaloon immoo na bira jirti caaltuudhaan deebi'anii balbalan jedhaani waan isheen jettu ilaalla jechuudhaan ishii innaa akkasiin amma waan nan dhoksaa caaloo koottume tokkicha amma caaloo tan immoo akkam piraankii godhuuni kunoo buna daffiseen jira caaloo qoy amma mucayyoo wayii hin dhufti. As gaira jechaa jirti yeroo isheen balbala qosoqoste hin fiddaan ishii deemte inna piraankiin irratti hojjedha kaameraa dhoksee tanani deemiti fi isti gadi bayti ilaalini ani dafee tanan kaameraa dhoksa randaa gubbaarra irti na fakkaate randarra ga'uu ga'iratti dafeen kaameraa dhoksa osoo isheen hin dhufi kaameraa kiyya dhokfadha osoo isheen hin dhufiini. Saati garuu nama miti shaadha see eegee dhugaa deemetti baafishee dhugaa yaani fedhi maal ati garuu dheengata nan dhufattee kan akkas taate innaa dubbisi kana deechi sin dubbisa kootota kee fudhatu deeme dhugaa ani nama akkasiyyuu sin seene abbo maa balleessa dubbisi kaadura maal danda'amne kana sanniise dhugaa sin dubbisu ani hin beeku maa dheengata manaa fidinat Madamu maltu yuk kau sin jadi roja merah. Damu gaksan betul bukan guyya gutur apa wale. Kalau sama dan damne nak aku masih jadi era. Imbe ku baksin isi bakka. Malan ni sana. Michas bita tera imbe furat tu demi sinjet. Enna demu nande mana ke gede tara ntini miti maara re mana nde. Bakka demi ga. Namni mu ko ta pada ke bakka nande ma. Imbe du ruga furat tu demi ko. Ani nama kum negara si sede yuwa unda. Enna kum negara ko silki si da wala silki kastu ishi mani godan ishi koi. Silki da wala silki kastu. Kale saramo ganama manan du fadfan jirannan. Zimmimet martis nana turiste. Ani beeku bakka amma koototicha fudhadhu deemi baakishiidhaan barbaadu. Bitadheera kunoo caaloo dheengaddan bitne. Ekkoo bitattas bitachuu baattus ikkoo ani waan asii fide narkaa fuudhee nan deema karaa akkoo maalan giddeera mana keetti lixa sin jechaan jiru bari. Hin fedhu fudhu galii siin jedhe. Maala fudhee galee. Wanni haa taatu maal nama mana kee dhufee. Ani mana ishee mandee tuusin qabu qodaa ta'uu waan qodaa maal ifud.
Isaa joo Maal waan kolfita taatanii dhugaa nama kolfisiisu jaaloo. nama mana kee dhufee akkamitti akkas darbatte. Maal akkas taate silaani maal godhi silaa? Waanuma gaasee ni Ani taate. dura yoo nama qubna garasiisee Nama tokko taradda'uu qabda kaati taradda'uu qabda kana nama Oomaa tokko. waan hin ta'e osoon dhimma guddaatti qabaadde hundoo osoon gaafa sana naaf Sitti meeqa dawwalee sammoshii? hin beeku waan hin fedhu. Isa maalis rakkoon qabbaasaaf deebi'ee gala bara. Kottu seenati mana. Karaan Isi seen ubboon seena. kottu Markaan seen ubboon nama akkasiisin nama akkasiisin. maal taate maal keessummaa mana Aarte aarte deemte beetiin. Dafeen firaankiidhaan jedhan aarte deemte. Beetii kootu dhugaa firaankiidha. Deemte dhugaa waaqayyo. Aarte deemte. Beetii yaa kootu bannaati dhugaa firaankisi godhe kootu. Meerra isheen. Kootu maqaa dhugaa firaankiidha beeti kootu. Kootu bannaati. Firankisi godhe. Kosin hin gadda. Hin aarte. Deechi ani firaankiin akkasii maal malaana maareetti moo? Firaankiin irratti godhe beeti. Mi'a waan ta'e naaf itti kottennaan dheengadda naaf iduu diddaan immoo maal ijjaarra dhufte jedhee tanan sobeen irratti firaankii godhe. Guys, hin kolfiti yuuti hin kolfiti kaameraa iddoo isheen oksiten argina hin kolfiti dhugaas natti ta'uu dide kazana naaran muda fee naara uffiyaan irra jiraatu. Ollixii naan jette isheen kun immoo ollixi naan jette. Inni akkasitti ilanii har'a beeti firaankii godhe jechuudha. Har'a mana bira dhuftee har'uma firaankii. Aarteettaa garuu beeti. Qal'aa naare moo deemee kotata kee fudhadhuu maaliin amnaa naan jette gaari. Machees mana namaa giddiidhaan olii lixamu miti. Deemi jennaan aante obsan qabdu garuu. Kamtu biyya arabaa turte. Maaliin mana itu waan fedhatee nama keessa dhufe itti aartaniillee dhiistu malee deemii kotata kee fudhadhuuti naami gaafa jennaan jiru natti dhaga'ame. Dammoo silkii dawalee fi ganama dhufaan jira jennaani kootu jettee bakka hin dhufiinillee hin jenne miti bee. Hin jenne kootuun jedheeni amma immoo sobeetanin maafan isheen aarsu sila dheengadda kootte innaan diddeeoo. Kanaaf ammoo argee immoo waan ta'e bakka. Buna isa kana immoo argiteetu. Firaankiidha itti namanneela buna daffiseen eegasiniin hin jenneere. Innaa kanattiin buna daffisnee eegneeni argitanii teessoos qopheesseen eegeeni garuu isheen namanne jechuudha. Taa'ii bakka beetiyya koo karaarraa dhufte dadhabde. Fidi bakka kunoo mi'a sanaa fiddela. Waatu jira as keessa garuu bani isin hin agarsiisu. Guyyaa biraa sinitti hima. Innaa taa'ii beeti deemisi. Akkanatti haala kanaanii beeti firaankii godhee jechuudha. Firaanki nama tokko jettee beektu banaan arrasta jetti naarsite. Innaa warroonni haaraa taatanii sabiskiraayib godhaa. Warri haaraa taatan warri maatii taatan immoo laayik sheer godhaa. Nu jajjabeessaa isin hin jenna kun bunni jira. Waa baay'eetu jira. Waan as keessa jiru immoo iccitiidha shi ilaaluun qabda. Isatti nariyaa fira gaa'is. Arguun qabda akka qallaalitti. Isa kuni waan salphaa miti icciitii as keessa jira basuma jedha dhugaanchi bokkaan hin jiru. Akkasitti haala kanaanan beeti aarsee hin jira. Nanaasiste dhugaa dubbachuuf taanaan qallaaliin naarre. Garuu kokkolfitadha. Atiin kokkolfitaa isheen kun siireetiidha. Ginni atiin kokkolfita. Dhiisi aseentu jedhu. Isheen kun aseentu naan jette. Isheen immoo deemi naan jette. Isheen maal godha giddiidhaan hindee waan hin ta'u wallaale. Innaa maabiraatii yaa xiqqoo mana hin jiru har'a. Cuma maaliif asirratti buna jiraate namatti tola har'a. Bokkaan hin jiru kaleessa sarras bokkaan hin jiru baay'ee tokko namatti tola. Akkasiin beeti firaankii ishee godha jechuudha har'a na bira dhuftee. Beeti koo galatoomii waan dhufteef isin jedhaa. Abibti albi. Ani ishee kana jaalladha kottu seeni bakka nama mana kee dhufe akkamitti hariita bakka amnaa hin jetti ishee gina dhugaa dibachuu isheeraan beekamu kan. Walitti himtaniittu yaadini. Yaa isheen ammana waan yuutuubiin beektu waan ta'eef malee yeroon silkii fa'aa achi kaa'u minaamini argiteetti garuu. Garuu isheen ammana waan isaan beektu kan.
waan yuutuubiin Jenni si hojjenneef. maala seentu nama mana kee dhufe kootu seenette na arkisti Isheen akkuma yeroo kaan noormaalii amma yuutuubiyaan hojjedhu akkana seete malee waan akkasii irratti hojjettette yaanni isheen. Inseenin yeroon jedhuun akkamitti jettaan jettu. Piraankiin ishee godhee jedhama jechuudha. Akkasi gaa beetiin har'a na bira dhufteetti baay'ee tokko natti tolee jira baay'ee gammadeen jira. Namni fayyaa qabu wal argaa jechuudha. Har'a beetii arguu kootti baay'ee tokko gammadee isiniin jedha. Laayik sheer godha. Haala kanaan amma buna dhuguudhaaf jirra. Yeroo buna dhugnu minaamin immoo kan ishee irratti isinii waraabna daawwadhaan isiniin jedha. Baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabajna. Beetii ciao jedhee. Ciao isinin jaalladha. Isheetti garuu haaraan jira isheen dubbisu ganaa dubbisna. Dhuguma baay'een nahee ani isa yaadu dafee as ga'uuf dhugaan seenee bokkaan hin jiru namatti tola. Bakka Kaleessas bokkaan hin jiru. kaleessas bokkaan hin jiru arras bokkaan hin jiru dhufee Garuu deeggardaa kootu jedhanii naani inni fuuna dhukkuba minaaminee naan jette. Eeshi jedheetu maniisaa irra immoo sobeen akka nama lawwawwaxame wayitti. garuu dhugaa fakkaata piraankichis. Kaleessas na eegdanna lakki boruman dhufa baqqaan jedheen. Kaza irra gaafa inni immoo maal hojii dhuftee maal hojii qodaa kanaaf iddee dhuftee maal. Kootota kee fudhadhu deemin jedheeni. Ani na kaameraa nannabe waan tokko hin jiru silaa iddoo akka jirti meedaa lakka isheen achirra saqqaltee jirti ani sallaalle. Ani qorqorroo jalan kaa'ee. Naa waan nyaata saakkayeeraa fi kan nannee ani Nyaata saakkaa jedhamneera. kana amma fakkeenyaaf deemi gaafa naan jettu ka ani dadhabee as ga'u kootu gaan seeni asi deemetti. Innaa laayik godhaa fi lamaan nyaam laayikii 2,000 godhaa. Jaalata maal jedhame? Hordoftoota keenya. Maal jedhin laayikii godhaa fi mucaa kana aarsiiteedhaani. Laayikii godhaa fi keessummaa mana ishii dhufu akka saarsiteetti garuu ishiin dhiifama kan gootee fi isin laayikii godhaa fi. Bakka. Sin Innaa jaalladha. kana isiniin jenna baay'ee isin jaalladha isin kabajna. Warri nu arguu barbaadan nu dawwalaa. Warri nu arguu barbaadan nu dawwalaa isiniin jenna. Baay baay ciao.